milishoota islaamummaa ISIS kee amma deebi'u jiru waraanni kun duri iyyuu waraana Ameerikaatti qaraareetiin milishoota jaarsuun loo dargeetiin keessa baase jari kun ammallee akka tokko laftaan fudhachuu jira keessumattuu iyyuu Siiriyaa gabaatiin daarii babal'uu jira waraanni ISIS. Torban sadii asitti iyyuu jari kun haala hajiin godin dar elzuur keessatti wal aduu jira waraanni barbaada kunniin akka warri lafaa jedhutti achaa'uu jira. Maruu hedduu dhufeetiin naannoo nagaa qabduu fi kaamnillee dabafa hedduu haduu jira nama hedduutti tanaan baqachuu jirallee. Itti gaafatamaa warshaa makiinaa Niisan ka duri Kaarloos Goosan horii haga qabu dhoofateetiin jedhanii Jaappaanii ba'uu dhowwan akka abbaan alangaa Biraaziil jedhatti Kaarloosiin kun waan seer malee itti hirmaachuu jira namni kun jida keessa qabanii horiin inni qabu akka jedhanitti doolara miiliyoon 44 iyyuu caala inni ammoo horii sunii gad qabaa jedheetiin mormatee jedhanii. Kanaan himachuu jiran oduu dhattanum. Gaatan as Washington DC irraa ka darbu sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Reeffi pirezidaantii Yuunaayitid Isteets durii ka HW Bush erga sirni geggeessaa kaateedraala yookaan waldaa waaqeffannaa biyyoolessaa as Washington DC jiru keessatti godhamee fi booda waaree booda kana awwaalchaaf gara kutaataasitti deebi'uuf jira. Akka gabaasa Miguel Amayaatti reeffi pirezidaanticha Ameerikaa 41ffaa buxaa jalqabee hanga har'a waaree boodaatti Yuunaayitid Isteets kaapitol yookaan waajjira Yuunaayitid Isteets galma ratana jedhamu keessa yeroo ture aangawoota biyyattiif namoota namoonni kuma hedduutti lakkaa'aman itti yaa'an daawwataa turan. Pirezidaant George HW Bush chaaf gara kutaa Teeksaasitti utuun deebi'e sirni yaadannoo har'a waldaa kiristaanaa sadarkaa biyyoolessaa keessatti geggeessamee jira. Wantoonnillee kabajaa hoogganaa Yuunaayitid Isteets duraanii kanaaf qaban mul'isuuf callii isaan ragalanii turan. Kanneen keessaa jiraataa kutaa ta'an raadiyoo sagalee Ameerikaaf akkas jechuun ibsa. Well, I'm from Texas and he obviously is from Texas as well. Certainly well respected. Ani Teeksaas irraan dhufe. Teeksaas irraati dhugumatti nama kabajamaadha. Waggoota dheeraaf waan gaarii hedduu hojjetaniiru jedhan. Chicaagoo Illinois irraa ka dhufan namni tokko immoo pirezidaantichi 41ffaan kun ennaa isaan aangoo irra turan sabaa himaan isaaniif gaariin turre jedha. Nama garraamiidhamne sabaa himaan akkasuma nama gaariidha jedhanii yeroo dubbatan yeroo pirezidaantii turan garuu akkas hin turre jedhan. Gadamoo jaanaa kutaa meen irraa ka ta'an namni tokko immoo akka. For one thing he's a war hero, a great president and I served under his men and his sons. Jalqabarraa isaan goota waraanaa pirezidaantii gaarii yeroo bulchiinsa isaanii. Kan ilma tajaajileera kanaaf asitti argamuun anaaf hiika qabaa jedhan. Meeriland irraa kan dhufan namni tokko immoo. Ennaa Bush pirezidaantii turan an mana barnoota lammaffaan baradhan ture jedhu. Bush rippaabilikaanota keessaa nama yaada madaalawaa qaban keessaati jedhan. Uummanni kumaan lakkoofsa mana maree kan kaapitool suratandaa jedhamu erga wixataa qabee achitti gamanii kabaja isaaniif qaban ibsaa turan. Kanneen keessaa namoota poolitiikaa. Michoota isaanii gwan waraanaa kan akka sanatara Yuunaayitid Isteets duraanii Bob Dole kabajaa isaanii wiilcheeriidhaan dhufaniiru. Innaa dorgommii pirezidaantummaa yeroo tokko mormituu isaanii ta'uun dorgoma. Turan pirezidaant Doonaald Tiraamp giifti duree Malaaniyaan illee wixata galgala biilsa mana mareetti argamanii kabaja qaban ibsaniiru. Sirna tajaajila awwaalcha isaanii kan waldaa kiristaanaa sadarkaa biyyaas argamanii jiran. Pirezidaant George W. Bush utuu pirezidaantiin ta'in dura CIA tokkummaa mootummootaatti ambaasaaddar chaayinaatti jila addaaf itti aanaa pirezidaantii kan yeroo bulchiinsa Ronaald Reagan turan. Bara 1990 keessa Jarmaniin lamaan akka tokkooman dhiibbaa jiru. Sooviyeet akka diigamullee michoota Yuunaayitid Isteets waliin hojjetaniiru. Bara 1990 Iraaq Kuweetiin weerarte waraanaa san
bulchiinsi isaanii waliigalteen daldala walabaa Kaanadaa fi Meeksikoo waliin akka ta'ullee gaaree jira. Kan sadaasa soddoma bara 18 du'aan boqotan George H.W. Bushiin kabajaan yaadachuuf Pirezidaanti Tiraamp muddee shan guyyaa gaddaa taalabsaniiru. Sirna geggeessaa isaanii irratti maatii Bush Pirezidaanti Tiraampiif gi Melaaniyaa Tiraamp, Pirezidaantii duraanii Baaraak Obaamaaf giifti duree duraanii Misheel Obaamaa, Pirezidaantii duraanii Jiimii Kaartariif haadha warraa isaanii Roosliin Kaartar, Pirezidaantii duraanii Biil Kilintaniif haadha warraa isaanii giifti duree duraanii Hiilarii Kilintaniif intala isaanii Chelsii Kilintan, dubbiimaa mana maree Yuunaayitid Isteetsi Pool Ryaan, Chaansilarittii Jarmanii Angelaa Merkel, mooticha Joordaan Abdullaa, Pirezidaantii Poolaand Andrees Duudaa, Pirezidaantii Poolaand duraanii Leek Waleesaa, muummicha ministeeraa Kuweet duraanii Naasar Almahed Al-Sabaa, Pirezidaantii Meeksikoo duraanii Kaarloos Saliinaas, muummicha ministeeraa Biriteen duraanii Joon Meejar, muummicha ministeeraa Jaappaan duraanii Yaasuo Fukuud, Amiirii Kuweet. Biin Kaliifaa, Pirezidaantii Estooniyaa duraanii Toomaas Hendrik Elves, dhaaltuu gonfoo Biriteen mootii Biriteen Chaarlis, bulchaa Meeriland Leeniif kan Virjiiniyaa Raalf Noortham, ijoollee pirezidaantota duraanii Suuzaan Foord Beels, Tiriishiyaa Niksan Kooksiif abbaa warraa isaanii Edwaard Kooks, Leens Joonsoniif Liindaa Joonson Raab akkasumas abbaa warraa isaanii sanatara duraanii Chaak Roob argamaniiru. Ganama har'aa sa'aatii 7 irratti bilisa maree kan Kaapitool Tandaa jedhamutti reeffa isaanii daawwachuun xumurameera. Akka lakkoofsa biyya kanaa sa'a 10:25 irratti ganama konkolaataan reeffa sabaatu waldaa kiristiyaanaa sadarkaa biyyoolessaa ga'ee jira. Sa'a irratti yaadannoo kan godhamuuf yoo ta'u ilmi isaanii George Bush muummichi ministeeraa kan sanatarri duraanii Adamson seenaa pirezidaantii kabarreessan John McCam haasaa yaadannoo seenaa isaanii kanneen dhageessisanii akka lakkoofsa biyya kanaatti guyyaa sa'a 12:25 irratti reeffi isaanii waldaa kiristiyaanaa sadarkaa biyyoolessaa ka'ee gara maadhee waraanaa Andrew geessame. Sa'a 1:45 maadhee waraanaa Andrew ga'a galgala. Sa'a 5 walakkaa irratti reeffi isaanii Ellington fi Houstoniin gara 6:45 irratti mana sagadaa Houston Saint Martin Episcopaliin ga'a. Sa'a 7:45 irratti reeffi pirezidaanti George H.W. Bush mana sagadaa Maartiin Episkoppaal keessa boqochiisame. Kamisa borii ganama akka biyya kanaatti sa'a 11 irratti tajaajilli sirna awwaalcha isaanii mana sagadaa Maartiin Episkoppaalitti erga raawwatamee booda sa'a 5:15 akka lakkoofsa biyya kanaatti sirni awwaalcha isaanii laayibrarii pirezidaantummaa Buushii Kolleej Isteeshin jedhu kan Teeksaasitti raawwatamuuf jira. Sa'aatii nama galgalamaaf 8:44 as Washington DC'tti immoo waareerra 8:45 darbeera dhaggeeffattoota keenya qophii ta'anitti cehu keenya dura wallee galaanaa gaarumsaa kan haa dhageenye. Dhaabbii dhaabbii hin amanu erga aangoo das jennee hin abdannu
wete sidon kaba mole bulu singadu gab tokong kaba gabu e so ba tisa samnes mupe kuno janisa mara para tuni fankabu mara akahi wa margu oppa patera kandu e wanargu asodaku ibne mallu debe kanna godagu be amni morini onni wa bala dugamma sene korola kola amni morini dalonni wa bala dugamma sene korola kola galana garum sawal saf heddu galate fadage fato ta kenya ka jirtu radio sagale america saganta fan orom nanno oromia bakka wana datta jechaf bukain sajratto ta takqaba jiru bale fachu wasira naga bahe akkamotu mam fala bar itibar badu gajra gaffin ummata sirri ta'u ka dubbatu qaamni mootummaas furmata fidu akkarratti hojjetamaa jiru dubbata Muktar Jamal kanarratti gabaasa addaa qaba. Rakkoo nageenyaa fi tasgabbii dhabuu naannoo Oromiyaatiif daangaa Beenishaangul tibba kana ture wal qabateetiniin bakka hedduu hiriirri nagahaan bahameen mootummaan akka dhimma kana xiyyeeffannaa itti kenneetiniin fala kennuuf gaafatamaatiniin jira. Haaluma kanaan godinoota tibba kana hiriirritti taasifamee fi irratti horfameetiniin hojjetamaatiniin ture keessaa tokko godina Baaleeti. Haala hiriira nagahaa godhalee ture qeerroon magaalatti ani dubbise haala kanaan natti hime. Tokko kan ilma koo irratti jajjifamaa jiru kuni haa dhaabatudha. Ajjechaan poolisii Oromiyaa irratti jajjifamaa jiru dhaabachuu qaba. Buqqa'iinsi ilmaan Oromoo irratti jajjifamaa jiru dhaabbachuu qaba. Olaantummaan seeraa kabajamuu qaba. Akkasuma kennuun gaddaa mootummaan fudhate ODP'tti. Akka federaalatti illee wanni kaa'ame sirriidha. Mootummaan gaddaatti waan ejjennu amma nuyi isheekan hojiitti jijjiiruu qaba waan jedhu irratti hiriirri baame. Kallattiidhaan qaamni mootummaa argame hin jiru. Ittiin garuu qaamni deebiin ulaate hin jiru. Sagalee makeenya dhageessifannee barattoota illee nullee naamusa isaanii illee eenyee kan qeerrootti jibbiitti deebisne. Inni gaba biraa immoo walumaa gala rakkoo nama. Kanallee akkasumas ammoo bakka garaagaraatti namoonni buqqa'aatiin hin jiran haasaa maaltu eegama wantoota kana dhaabsisuudhaaf mootummaan maal gochuudha qaba jettanii siniin. Durillee wanti baa ture ammas wanni godhamaa jiru wanni uummata irraa eegamu warroota namni du'ee fi namoota naannoo sinira ramanii achirraa buqqa wanta danda'u cinaa dhaabachuudha isaanii eeguu wanni uummata irraa eegamu kana. Asitti karoora qabanne jira akka karooraatti tuuta isaan cinaa dhaabachuu qabu wantoota akka mallaqaa haa ta'u. Wanta akka nyaata haa ta'u akkasuma hamilee isaaniiti yaaniidha isaan dubbisnee jajjabeessinee waan humna cinaa dhaabannee amma qofa sundaan of duraa asirri akka isaanii wajjiisnee fi deebuu barbaannaa qaamni muraasni ka deemes jiru aanaan jiniiruu deemee akka baaleetitti jecha gaarii qabanii deemu. Gama biraatiin ammoo guyyaa har'aa godina Arsii magaalaa Asallaatti.
hiriirri ragaa kun taasifamuu isaati namni ani achii dubbisnaa kaase. Hiriirri kan dame yuunivarsiitonni kallattii bakka kolleejjitoota bakka sadii jiraniyyuu hin jirani magaalaa keessatti ganama sa'aatii lamaaf walakka gamayyee haga sa'aatii torbaati. Asirratti barattoonni hirmaatanii jiranii kan kolleejjii dhuunfaatii fi mootummaallee hirmaatanii jiranii barattoonni haaskuulii pirepaaraatoorii elementarii martinuu hirmaatanii jiranii sababii tokkoffaan ummanni keenya kan daangaa irraa haa dhaabatudha. Lammaffaan poolisoota Oromiyaa irratti aggaamamee ajjeefamee. Sadaffaan waa'ee qotee bultoota raabuu kana mootummaan hatantaman tarkaanfii akka fudhatee boota deebisu. Kan ittaan ammootiyyuu afaan Oromoo afaan federaalaa akka ta'u dhaabbilee mormitoota hundinuu yeroo keessatti akka deebi'an kan jedhu ejjennoo baatanii jiranii. Qaama gaafattan qaama humna kana gaafii kana itti dhiyeessitan qabdanii maal waa argattan? Qaama mootummaa arganne hin qabnu. Gama Wallaggaa ceenee hiriira guyyaa har'aa kana taasifamaatiin ture hawaasni akkanaan kaasee haala kaleetiin dhageessifataatiin tureetiin jira. Mootummaallee akka irratti isaanii kennuuf beellamatanii socho'aa turuudha dhagahe. Godina Wallaggaa Gandala Lutti Geejjoorra. Abbootii barataa jaarsolii jaarsii yeroo hojjetan mootummaa osoo jedhiin amma hiriira kanatti hirmaachaa jiru. Isaan uffata Oromoo irraa dhaabbatudha. Namni deebii isinii kenna jiraa isa kanaaf. Aanaarra waamamanii dhuganaa dhufu. Gama biraatiin guyyaa borootti hiriirri ni taasifamaaf kan karoorfameetiin irratti sochiniin ture. Lixaa magaalaa Shaashamannee garuu haala qabatamaa nageenya naannoo sanaan walqabateetiin hiriira kana taasisuudhaa mannaa akka mootummaa dhimmi ilaaluuf gaafiilee dhawaataan dhiheessuun barbaachisaadhaatti amanneetiin hiriirri yaadamee jedhe gama biraatti jijjiiramee jiraadhaan kan hoogganaan qeerroo magaalaa Shaashamannee fi Lixaa dargaggoo Kamaal Waliyyii. Qaama poolisaatis ta'ee hawaasa keessaallee kadhu du'aatii isaaniin barbaannu akkan duune balaaleffatuun garaa keenya keessa ta'ee yaada keenya keessa ta'ee yeroo ammaa mootummaan kennallee akka durii sana osoo hin taane dhimma kanarratti xiyyeeffatee du'aatii namoota kennaanuma wajjin waan balaaleffatuuf nuti minaa dhaabachuu qabeenya qabillee lubbuu qabnuunillee wareegamallee yoo nu kafalchiise wareegna kafallee daangaa san kabachiisuudha malee magaalaa keessatti hiriiramu barbaachisu ka jedhu waliigala. Isa kanarratti jirtanii maali wanni mariidhaan murteessitan hin barbaachisuudhaaf ammoo bu'uurri maayini? Gaafii gaafatuu barbaachisaa gaafataa jirraa, barreeffamaan gaafataa jirraa, qaamaan gaafataa jirraa. Gaafii nuu deebisaa jira. Mootummaan osoo nuu deebisira diinni nurratti qaxu deeggaruu ta'a hiriirri. Maaliif jennaan bakka guutuu Oromiyaa keessatti hiriirri haa ta'u kirri diinota kaleessa nu buqqisanii hin barbaadan ammallee. Hiriira kana yoo nu nagaa haf baane isaan keessa waa uumanii kana dhaame magaala Shaashamannee irratti hin beeyta. Maaltu ta'ame yoo jette kabajamoon keenya obbo Jawaar Muhammad Daareffeerri OMN dhufu namni magaalaa keenya keessatti fannifamee du'eera. Wanni suni shira diinaatiin qaxaxame malee qeerroo Oromootiif Oromoon ka keessaa qabdu miti. Yoo hiriira baane nama hunda kan dandeenye dibbinee osoo hin taane balaaleffannaa kanaaf dhukkuma nu barbaachisu jennee walii galleessa. Eenyu bakka buutanii akkaataa walii galaatitti walii gallee jirra yoo jettan dhimma kana hin barbaachisu? Abbootii amantaa, daldaltoota biyyaa, qaama mootummaa, qeerroo taanee as keessa jalaa du'e yookaan jedhu fakkeenyaaf guyyaa lama dura nama waraananii fiiganii waraananii ajjeesanii jiran. Barataa tokko kudha tokko. Dhimmoota kana hunda haala tibba kana hiriirritti taasifamaa hin jiruu fi gaafii uummanni gaafataa jiru kanaan walqabateetiin bulchiinsa mootummaa. Miyaarraa deebii arganneetiin jirra. Ittaanaa hoogganaa biiroo bulchiinsaaf nageenya obbo Nuuree Qamarillee gaafii hawaasa irraa ka'u kanaaf haala kanaan deebii kennan. Kamoo naannoo keenya keessatti guddinaaleedhaa fi magaalota adda addaa keessatti hiriirri nagaa gaggeeffamaa jira. Akkuma seeraa mirkanaa'uu qaba. Ajjeechaan lubbuudhaa fi qabeenyaa barbaadaa'uu naannoo daawwatamaa jiru kun mul'achuu qaba kan jiru kun hawaasni bal'aan hiriira ba'aa jira. Kun sirri ilmaa kan kun waa hundi isaa eeggachuu qaba kan jiruuf hiriira ba'aa kan jirani. Hiriirri kunis lubbuun namaa baduu hin qabu kan jedhu kun qabsoo isaaniitti waan kanaan dura gaggeessama sun akka duwwaa duubatti hin deebinee fi hawaasni keenya bal'inaan hirmaachaa jira. Kanaaf mootummaa keenyatti seerri mootummaa eeggamuu qaba. Sadarkaa adda addaa irratti hirmaatanii qabeenyaa fi qabeenyummataa fi lubbuu namaa balleessuu irratti keessumattuu naannoo Beenishaangul keessa baay'een to'annaa jala oolaa hin jiru.
amma egalame jira jechara olaantummaa seeraa mirkaneessuu keessatti jira hawaasa wajjin qabsoon geggeessuu olaantummaa seeraa kana hoo akka hin dandeenye qabatamaadhaanis mirkanaa'aa jira. Naannolee hiriirri kuni haala nagaa fi tasgabbaa'aa amala qabeessa ta'een itti seera eegeen illee dhaawwateetini. Hawaasni bakka qaama mootummaa irraa deebii argatetti deebii isaa fudhate bakka hin argatinitti immoo bulfateetiniin addaan deemaatiniin jira. Garuummoo darbee bakka muraasatti hawaasni komii qaba. Akkaataa hiriira nagaa kana itti deemsifannuurratti uguuratu jira. Yuu bishooftuurraa poolisiidhaan dubbittiin san jedhaniitiniin jiranii. Bishoota kaleessallee magaalaa Naqamteetitti namarratti dhukaasni badamee namni miidhamuutu gabaafame. Haala kanaan wal qabatee mootummaan naannoo Oromiyaa keessayyuu biiroon bulchiinsaaf nageenyaa maal jedha? Eenyuyyuu nama hiriira humna dhorkuu hin danda'amu afaan qawweetiin rabuumoodhaaf miti kan ba'u keessumattuu naannoo keenya keessatti bara kanneen haala sirna dimokiraatii kan bal'isu jechaadha. Keessumattuu dargaggoonni hawaasni hundisaa karaa nagaatiin hiriiranii mootummaa kan geessifatanii. Kun waan baratamuu qabudha jechaadha. Kun rakkoo akkasumas uumuuti. Naannoo tokko tokko keessatti rakkoon mul'atu kun maal inni keessumattuu iddoo amma nagaafatti kana keessatti karaa cufuun waan adda addaatti waan rakkooleen akka mul'i jira. Rakkoon kun immoo walitti bu'iinsa nageenya qaama ofii nageenya wajjin walitti uumame jira. Akkasiin qabuudhaan kan jiraa. Maaltii namni ijjannoo isaa ibsachuudhaaf yeroo jiru karaa nagaati. Waa hunda isaati ni suqabaa tasgabbii qabu ni suqabaa yaada isaa qaamaatiin achi dhiibbatu immoo taasisuudhaaf immoo mootummaan keenyas ijjannoon inni qabu kana jechaadha. Kuni haala kanaan rakkoolee nama akkasitti uumaman kana akka naannoo biraatiitti akka rakkoon akkanaan uumamne immoo qaamni nageenya kunis uummata keessaa ta'e wal hubachuu barbaachisa. Wal hubachuu dadhabuun kun wal hubachuudhaan hoodhaan walii beekanii hiikuudhaaf hiriirri geggeessaa jiru kuni. Nageenya mirkanaa'uudhaaf malee waan biraatti illee akka hin taane sirriitti uummanni keenya hin beekaa gaafii mirgaa gaafachuudhaaf uummanni keenya bahu jecha lubbuu gaggeeffamuu qabu. Rakkooleen iddoo adda addaati keessatti mul'atan kana mirreessa haalitti deemamaa jiru jira jechaadha. Keessattiyyuu amma naannoo Beenishaangul Gumuzii fi Oromiyaa daangaalee lamaan ture keessatti humni nageenyaa federaalaa akka naannoo sanatti. Ba'ee tasgabbeessuuf manni nageenyaa kan biyyaalessaa labsuun isaanii beekamaa humna federaalaatu naannoo kanatti socho'aa jira. Garuu rakkoo ammaa kaleessa Naqamteetti uumame wal qabateetiniin humna nageenyaa federaalaatii fi humna nageenyaatii fi geggeessoo naannoo wajjin iyyuu wal hubannaan akka hin jirretti kaafama. Keessatti gaheen naannoo maa inni gaheen humna federaalaa maa inni haala kamiin afaan tokko ta'anii tasgabbii naannoo sanii fiduu kan danda'an hawaallee gidduu isaaniis akka hin miidhamne gochuudha. Isaanitti caasaan kan federaalaas haa ta'u kan naannoo isaatu kan dhaabbateef nageenya waan biraatu fiddinitti nageenya hundi isaatu sadarkaadhaan dirqama isaanii akka ba'aniidha. Malee namni dafee wal hubatee waan ittiin bobba'u waan nageenya uummataaf dhaabbatu wal hubatee dafee gara haala itti deemuu danda'u ta'uu irratti wal hubatanii deemuu irratti hanqinni jiraachuu danda'a. Kanaaf rakkoon akkasittuun wantoonni mul'atullee jiru. Poolisii federaalaatiis haa ta'u kanaan nuti haa ta'u humni ittisa biyyaatiif nageenya isaa kana eeguudhaaf namni tokko lubbuun irraa gaduu hin qabu of eeggannaa barbaachisaa haala kanarraa kaamee wal hubachuu barbaachisa. Hojjetamaa jiru bifa tokkummaa uummata keenyaa tokkummaa biyyoolessaa cimsuu danda'uun haala itti hojjetamaa jiru haala kana fuula keessatti cimee sirraa waan danda'u jechaadha. Gabaas raadiyoo sagalee Ameerikaan daa'e Mukhtaar Jamaal Finfinnee irraa. Raadiyoon sagalee Ameerikaa galgala keessaa sa'a lamaaf walakkaa jalqabee hanga sa'a sadii fixata hanga jimaataatti qophii afaan Oromoon dabarsuu asirratti raawwata. Qophii boriitiin wiina nagaatti bula. Amma sagantaa afaan Amaaraa itti fufa.